Akka mooltan kabajamtoota fi hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu har'aaf qabannee dhiyaanne isinitti muunkas faana turan ejersoo wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin waraanni biibi dargaggoota Oromoo Adamsuun ajjeesaa jiraachuun himame. Godina Wallagga lixaa aanan ajjoo keessatti waraanni murna biltikinnaatiin hoogganamu dargaggoo Oromoo tokko daandii gubbaatti ajjeesuun reeffee kan kaafamne godhee jiraachuun himame. Guutuun gabaasa kanaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Wallagga lixaa aanan ajjoo keessatti waraanni shiftaa piipi dargaggoota Oromoo Adamsuun kan ajjeesaa jiru yoo ta'u, mana hidhaa keessa baasuun akka ilmoo bineensaatti rasaasan rukutanii ajjeesaa jiru. Haaluma kanaan dargaggoonni Oromoo ukkaanfamanii hidhamuun bakkoota garaa garaatti mana hidhaa keessa baafamani. Ajjeefamaa jiru godina Wallagga lixaa aanan ajjoo keessatti kan hidhamee dararamaa ture. Dargaggoo maqaan isaa Hiika Fayyisaa jedhamu rasaasa farra ilmaan Oromoo Oromummaa balleessuuf kaafame. Ajjeefamuun reeffi isaa dirree irratti gatamuun akka namni kaaseen awwaalle. Waraanni shiftaa Abiy Ahmadiin eegamaa kan jiru ta'uun dhagahame. Dargaggoon Hiika Fayyisaa jedhamu kun dhalata godina Wallagga lixaa aana Baabbo magaalaa Gambeelii keessatti kan dhalatee guddate yoo ta'u, nama dargaggoota Oromoo ispoortii teekwaandoo jedhamu barsiisaa ture ta'uun himame. Haa ta'u malee dargaggoon kun badiisa akka malee Oromummaa isaa qofaa fi yakkuu waraanni murna biltikinnaatiin hoogganamu. Ukkaamsanii magaalaa Najjoo keessaa qabanii kan hidhanii darraa sukanneessarraan ga'aa turan ta'uu jiraattonni magaalicha dubbataa jiru. Dargaggoon Hiika Fayyisaa jedhamu kun hidhattoota shiftaa Abiy Ahmadiin. Kanaan mana hidhaa keessa baafamuun akkuma waggaa darbe Amaanuweel Wandimmuu godhame san daandii gubbaatti. Baasanii rashanuun maatiin akka reeffa isaa hin awwaalle dhorkanii ari'uun ergaa guyyaa dheebbadda. Jechuun sadaasa 19/2022 ajjeefamee dirree gubbaatti gatamee hanga ammaa kan hin awwaallamiin ta'u namoonni naannoo sanitti dhiyaatan karaa fuula marsaariitti isaatiin niitiin ibsaa jiru. Ergaa mootummaan nama nyaatan abbaa irree Abiy Ahmad aangoo irra ba'e ilmaan Oromoo miliyoonaan lakkaa'aman dhumanii kan jiran ta'uun ni yaadatama. Mootummaan impaayera Itoophiyaa biyyan bulchuu ofiin jedhu har'as dargaggoota Oromoo irratti xiyyeeffatuun dargaggoota daandii gubbaatti rashanuun maatiin akka reeffa kaasaniin awwaalle dhorkaa kan jiru ta'uun beekame. Gochisuu kanneen guyyaa dheengata Hiika Fayyisaa irratti raawwatame. Gocha Amaanuweel Wandimmuu irratti raawwatameen kan wal fakkaatu yoo ta'u mootummaan biltikinnaa kufaatii irra jiru. Uummata Oromoo jibbu irraan kan ka'e tuffii kan ilaalamaa jiru ta'uu dubbatu xiinxaltoonni siyaasa tokko tokko. Wiitiniin dambii hundeeffama magaalaa Haroo Shaggar jedhamtu magaalaa Shaggar jechuun gaalota gurguddoo Oromiyaa Finfinnee marsanii jiranii fi aanaalee fi gandoota baadiyyaa Oromiyaa kan godina adda naannoo Finfinnee jiran irraa magaalaa hundeeffamaa jirtu ta'uun agarsiifama jechuun dubbatamaa jira. Wiitiniin dambii hundeeffama magaalaa Haroo Shaggar jedhamtu magaalaa Shaggar jechuun magaalota gurguddoo Oromiyaa Finfinnee marsanii jiranii fi aanaalee fi gandoota baadiyyaa Oromiyaa kan godina adda naannoo Finfinnee jiran irraa magaalaa hundeeffamuuf jirtu ta'uu agarsiisa. Wiitiniin dambii hundeeffama magaalaa Shaggar keessatti keewwanni tokko dambiin waajjira bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee hundeessuuf bahe lakkoofsa 115 kan bara 2000 dambii kanaan haqamee jira jedha. Kana jechuun godinni addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee jedhamu diigamee jira jechuudha. Wiitiniin dambii hundeeffama magaalaa Haroo Shaggar jedhamtu akka agarsiisutti magaalaa Shaggar jechuun magaalota gurguddoo Oromiyaa Finfinnee marsanii jiranii fi aanaalee fi gandoota baadiyyaa Oromiyaa kan godina addaa naannawaa Finfinnee jiran irraa magaalaa hundeeffamuuf jirtudha. Wiitiniin kun barbaachisummaa hundeeffama magaalaa Shaggar yoo ibsu magaalotaa fi gandoota baadiyyaa naannawaa magaalaa Finfinneetti argaman karaa kennaa tajaajila hojiiwwan bulchiinsaatiif mijachuu akka danda'anii walitti makuu fi bu'uuraalee misoomaan wal quunnamsiisuun magaalaa ammayyaa fi hawwataa uumuuf jedha. Magaalaan Shaggar qaama gurmaa'insa bulchiinsa mootummaa naannichaa ta'uun dambii kanaan kan hundeeffamtu yoo taatu
magalota finfinetti marsani jiran burayu kolobo surulta lagatafo lagatadi galani sapata gutuma gututti gandota badiya anale walmara surulta barrak akakib sapata awasirra magali chakesatti akka hammataman bayinni isani dambi kanan murtae of jalatti hammatti Lafti adolessa darbe keessa kore teknika bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinneetiin qoratame jedhame gara godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinneetti daangeeffam murtaa'es qaama shaggar ta'a jedha. Bal'inni magaalaa kana hir'isuunis dabaluunis akka danda'amu kaaya dambichi teessoon waajjira muummee bulchiinsa magaalaa shaggar magaalaa Finfinnee yoo ta'u. Magaalaan shaggar bahaan godina shawaa bahaa kibbaan godina shawaa bahaa fi bulchiinsa magaalaa dukam kibba lixaatiin godina shawaa kibba lixaa kaabaan godina shawaa kaabaa fi lixaan godina shawaa lixaatiin daangeeffamti magaalaan kantiibaa tokkoo fi itti aanaa kantiibaa tokko yookiisanii oliin bulti jedhamtu tun kutaalee magaalaa 12 fi kutaa aanaalee magaalaa 36 qoodamu ishee kaasa dambichi dambii kana keessatti keewwanni tokko dambiin waajjira bulchiinsa godina addaa oromiyaa naannawa finfinnee hundeessuuf bahe lakkoofsa 115 kan bara 2000 dambii kanaan haqamee jira jedha kanaaf godinni addaa oromiyaa naannawa finfinnee jedhamu ni diigama jechuudha waa'ee hundeeffama magaalaa tanaa hawaasni magaalotaa fi gandoota baadiyyaa godina addaa oromiyaa naannawa finfinnee fi magaalota finfinnee marsanii jiranii waan beeku hin qabu hundeeffamni magaalaa haarawa tanaas gaafi wan seeraa fi bulchiinsa kaasaa jira OMN waabeeffanne. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaa kan daawwachuu barbaadan tuwiitara keenyaa fi yuutuubii keenya jala dhagaasanii jechaa aboo waan nu waliin turtaniif galatooma.